Ila. Bismillahi irrahmani irrahim. Bismillahi irrahmani irrahim. Sagalee ni dhaga'amame. Bismillahi irrahmani irrahim. Bismillah, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فتح أبواب رحمته لكل تائب وجعل التوبة طريق النجاة بعد الغفلة، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي قال في كتابه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى النور والهداية، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، حياكم الله جميعا عبر هذا اللقاء المبارك. نسأل الله أن يجعله ساعة علم ونور وهداية، وأن يفتح لنا ولكم أبواب الفهم والبيان. نسأل الله أن يجعله ساعة علم ونور وهداية. أسأل الله أن يجعل لقاءنا هذا لقاء طيبا فيه ذكر وخير ونفع. Obboleeyyan, baga Rabbiin fedhii isaatii fi murtii isaatiin sa'a gaarii tana keessatti ergaa walii dabarsuu fi ergaa waliif dabarsinu san walirraa dhaggeeffachuu kanatti waliin nu qabe isiniin jecha marhabaan isiniin ja'a. Koottaa, namni qalbii isaa keessatti jaalala Rabbii fi jaalala Rasuulaa wali qabattan hundinuu koottaa, teessuma teenya tanaa wajjiin wal qunnamuu keenya kana wal qunnamtii miizaana hasanaa teenyaa keessatti guyyaa qiyaamaa nuuf taatu Rabbi nuuf haa godhu. Anaaf isinirraa is hojii gaggaarii Rabbi nu haa qeebaluu isiniin jechaa, guyyaa har'aan tanaa kana mata duree akka tasaa uumame tokko, fedhamee itti yaadamee osoo hin tahin, akkuma isinuu quba qabdanitti adeemsuma keessatti isinii mata duree kanallee hin jedhu. Mata duree san irratti komiin hedduun dhuftee jirti. Maaliif gara amantaatti deebi'utti nama kadhattanii? Shari'aatu kana ja'aayii warri juusni dhufe. Faallaa kanaa namni kun islaamummaa gallakkisee gara amantaa islaaman tahinii dhufuu san haqa tahuu hubateeti erga dhufee booda horiin deebisanii warri juus miidiyaa irra gabbee yaasee, akkasuma ammas warreen ajanduma nu uumuuf wanni kun argamee juus gabbee namni hedduun dubbate, akkasuma ammas gargaarsa ittiin guurrachuudhaaf wanni kun argamee warri juus namuu yaada adda addaa kennate. Garuu anis akka kiyyatti wanni amma isin gaafadhu, obboleessa keenya san maa mokkoromeedhaaf komiin kun ka'e moo, mokkora Rabbiin isa mokkore san maa fatanaa bahee mokkora san keessaa nagaya bahee jechuudha moo maali gaafii isiniin jechaa, dura irratti wanni isin ibsuu barbaadu, nama hundaafillee akka ibsa ta'utti, amantaa islaamaa irraa garagaluun amantaa islaamaa keessatti waan irra guddaa, badii irra badii, badiin tokkollee addunyaa kanarratti badiin isa irra guddaa hin jirre, ka Qur'aanni hadiisni akka gaariitti irraa dubbate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. آية kana sirriitti yoo gallaaltan, mata dureen anarraan tanarraa haasa'uu deemu kana waa takkatti nambisne ani tokkichaan kun ni fixe. Akkam jaa Rabbiin? ومن يرتد منكم عن دينه, namni amantaa isaatirraa garagalee, فيمت, akkuma garagalee jiru hin du'e osoo as hin deebi'in, وهو كافر, kufrumuma san irratti namni du'e,. Fa'ulaa'ika habitat a'maaluhum fi dunyaa wal aakhira, hojiin isaanii ta duniyaa ta aakhiraa hundi baddee. Wa ulaa'ika ashaabun naari hum fiihaa khaaliduun, boodallee namni sun bakki itti deebi'u ibidda, ibidda keessatti waaraa jee dubbate. Aayata biraatti immoo namni hoggaa aare, hoggaa waan kana dalagu akka waan Rabbi miidhuu itti fakkaata. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wasayajzi Allahu shaakiriin. Namni amantaa isaa irraa garagale Rabbi miidhuu, waa takka illee waan Rabbi godhu hin qabu jee dubbate. Aayata biraatti immoo yaa ayyuha alladhiina aamanuu man yartadda minkum an diinihi, yaa warra Rabbitti amane, namni eega amane amantaa isaa irraa garagale, fasawfa ya'ti Allaahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu, bakka isaa Rabbiin ummata isa jaalatu, ummata innilleen jaalatu bakka buusaa. Namni tokko amantaa Islaamaa keessaa yoo bahe, nama Rabbi jaalatuu fi nama Rabbiin jaalatu sanuu nama tokko miti, qawmii jee, nama hedduu bakka buusaa jee. Namni tokko yoo garagale Islaamummaa irraa, namni tokko yoo bahe, Rabbiin nama Islaamummaa tana keessatti Rabbiin jaallatee isaanis Rabbi jaallatan nama hedduu bakka buusa jee. Namni tokko yoo bahe nama hedduu bakka bu'aa jechuudha. Aayata biraatti immoo inna alladhiina irtadduu calaa adbaarihim min ba'di maa tabayyana lahumul hudaa ash-shayxaanu sawwala lahum wa amlaa lahum, warra amantaa irraa garagalu kana shayxaanaatu itti qara'ee itti fakkeessee amantaa irraa garagalchaa jechuu dubbate. Kanaafuu gabaabsee wanni isinii dubbadhu, riddaa jechuun Islaamummaa irraa bahuudha. Eega Islaamummaa keessa seenanii jechaan haa ta'u, gochaan haa ta'u, aqiidaadhaan haa ta'u. Sababaan namni amantaa irraa itti bahuu danda'u sababni isaa tokkoffaan wallaala. Islaamummaa sirriitti beekuu dhabu. Osoo Islaamummaa sirri ka beeku ta'e amantaa irraan deebi'u jechuu namni. Islaamummaa wallaalaa fi waan Islaamummaan taate sirritti haqiiqaa isii wallaalaaf Islaamummaa irraa deebi'a. Ka duraa sani. Lammaffaan iimaan qalala'uu, iimaanni isaa laafaa ta'uu, ibaadaa keessatti nama dadhabaa ta'uu, nama salaata hin baay'ifne, nama Qur'aana qara'uun heddummeessine, nama fedhii lubbuu isaa jala deemu, kanaatu hedduu amantaa irraa garagala. Akkuma Qur'aana keessa Rabbiin dubbate, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaat jee dubbate sanitti jechuudha. Ka biraa namarratti namni wal fakkeessuu. Waan takka takka namni sitti haasa'ee Islaamummaan dubartii miiti, Islaamummaan jihaada itti nama ajjeesaa itti, Islaamummaan haddii nama harka namarraa mure irraa muraa, nama nama ajjeese ajjeesaa. Seera Rabbiin Quraana keessatti dubbate kana namarra qara'ee seera addunyaatii hojii walii madaalee kuni sirrii miti waan ju'uun amantaarraa namni hedduun nama deebisa. Akkasuma ammas waan namarra wal fafakkaatu. Amantaan Islaamaa akka amantaa haqaan ta'in nama fakkeessanii. Irra guddaan ammoo dogoggorri guddaan kan dhufu nama amantaa laaffisu, nama amantaa tana qalbii keessaa hin qabne, afaanirraa malee, ka hujiin malee qalbii isaa keessa imaanni hin jirre, nama akkasii saahibdee nama santu Islaamummaa irraa si qaarsa jechuudha. Ka biraa wanni biraa wanni itti sababni namni itti Islaamummaa irraa deebi'uu danda'u namni tokko tokko sabrii dhabuufis, akkuma Quraana keessatti ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. Namni tokko tokko Rabbi xarafa irratti uuma xiqqoo irratti Rabbi gabbareet yoo itti tole itti fufee, yoo rakkoon isa mudatte amantaa irraa bahaa jechuu jira. Kan isin ajaa'ibsiisu kana hundarra namni tokko tokko Muslimtootaa wajjin wal loluufis eegaan aamina jibbeen aaminii wadaa jaallee jibbe akka namichi jeesanitti Islaamummumaa'uu jibbee Islaamummaa irraa ka bahuu jira. Duuba kun hundi argamee namni Rabbiin fedheen, namni Rabbiin isa dhaqqabe ka if hubatee bayyanatee amantaa irraa deebi'us ni jira jechuudha. Wanni asirratti isin ibsuu barbaade, namoonni namni tokko oguu amantaa irraa bahe, warri amantaa tana keessatti hafe dirqamoonni isaan qaban maali waan jiru, waan Quraanni dubbatu, waan hadiisni Rasuulaa dubbatu. Namni Muslimaa tokko kee amantaa irraa bahe, namni Muslimaa yaadda'uuf qaba, Rabbi kadhachuuf qaba, nasihaa isaa yaadu qaba, gorsa gaggaarii isa gorsuu qaba. Osoo takkittumaan badiisaa inni duruu nama akkanaati, inni nama waan akkanaa dalage, inni nama waan akkanaa dalage jedhanii haasa'uu osoo hin taane jechuudha. Namni kun yoo toobate, sababa kanaa yoo toobate, namoota akka namni kun toobatu godhe saniifillee لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. San gaala guddaa sadaqachuurra nama tokko Rabbiin sababa keetiin qaceelchuutu irra caalaa akka nabiin keenya عليه الصلاة والسلام jee san tahaa jechuu. Namni obboleeyyan kiyya, wani na ajaa'ibsiisu, waan irratti viidiyoo kana isiniif waraabuu danda'e, waan dheengadda argame san namni hedduun itti fatanaa kufee jira. Fakkeenyaaf, namni tokko abbaa fedhee haa ta'u, dhiiraas haa ta'u, dubartiis haa ta'u, nama gaarii hojjetaa tures haa ta'u, nama hojii gaarii hedduu hin qabnes haa ta'u, islaamummaa keessaa bahee hoggaa gara islaamummaa as deebi'e, namni Rabbitti amane, namni imaana qabu hundi ni gammadaaf. Akka jedhan ulamaan islaamaa, namni nama Rabbi toobateef gammaduu hoongeyfame فقد حرم الرحمة في قلبه, rahmanni qalbii isaa keessa hin jiru, rahmataan qalbii isaa keessaa goggogee jedha. Kanaaf balaan guddoon ani irratti viidiyoo kana argee waraabuu danda'e, wanni uummata keenya keessa jiru, nama tokko yoggaa inni mucucaate itti gammaduu, gaafa inni karaa qaceelloodhaa as deebi'e itti koflanii, itti qoosanii, diraamaa irraa dalaganii, waan biraatiin illee taphachuun ni ta'a, diiniin taphachuu jechuudha. Kuni wanni irraa dhufuu danda'u imaanni namaa dadhabaa ta'uu, qalbiin namaa goggoguu, amantaa islaamaa sirriitti hubatuu dhabuu. Keessaa'u akkamitti namni tokko nama obboleessa isaa kan musliimaa amantaa gallakkisuuf jecha itti gammada? Amantaa gallakkisuun musiibaadha. Akkuma reefuu dubbachaa turretti, musiibaan isirra guddoodhaan jirtu. Nama tokko immoo nama musliimaa tokko gammaduun jaalu lamaan isiinuu musiibaadha. Gaafa wanni irratti itti gammadan san diin irraa bahuu taate maal gaafatta? Akka jaalu lamaan islaamaa, waa'ee haala gaarii qabaachuu irraa waggaa dubbatan, mallattoo haala amala hamaa qabaachuu keessaa takka nama musiibaan isa xuyxe diin keessatti, nama islaamummaa irraa bahe, nama musiibaan diin keessatti isa xuyxe, dogoggore, nama sanitti gammaduudha jedha. Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti kayu: لا تظهر الشماتة بأخيك فيعافيه الله ويبتليك. Obboleessa keetitti gammachuun mul'ifatin, Rabbiin waan ati itti gammaddu sanirraa isa nagee godheeti ati deebi'ee si mokkoraayii. Islaamummaa keessa osoo jiruu yoo dogoggoree sitti gammaduun hin ta'u, islaamummaa keessa yoo inni bahellee obboleessa fi itti gammaduun hin jiru. Nama tokko inumaa ulamaan islaamaa akka jedhan, nama muslimaa ka amantaa irraa bahe gammaduun haraami, itti qoosuulleen haraami, gammachuu mul'ifachuulleen haraami. Namni muuminaa itti yaadda'uu qaba. Obboleessa isaa ka kufrummaa keessa seene, obboleessa isaa ka ibidda seene. Namni tokko kafare jechuun akka ibidda seenu gaafii takka illee hin qabu. Kanaafuu wanni kun dogoggora guddaadha. Hattaa gariin ulamaa'idha haasidummaa keessa lakkaawee, gariin ammoo mallattoo munaafiqummaati jee munaafiqummaa keessa lakkaawee, gariin goggogina qalbiiti jee lakkaawee, gariin mallattoo khayrii gabroota Rabbiitiin jibbuuti, tun haasidummaadha jee, akkuma Rabbiin quraana keessatti dubbatee: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Sa waan Rabbiin namaa kenne, ni'maa Rabbiin namaa kenne irratti nama hassadanii, quudhaa namaaf dadhabanii jee Rabbiin dubbatee jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, namni tokko waggaa obboleessi kee tokko amantaa irraa waggaa bahe, wanni sirra jiru, wanni ati qabaachuu qabdu, obboleessa kee nasiihaa yaaddee fi Rabbi kadhattee fi yaaddoytee fi inumaa "Baga kutte aboo, baga kutte" kajees ka san akkuma isinuu beektanitti irra deebi'ee hammeenya isin dubbadhu. Akka jedhan ulamaan islaamaa, warri mazhaba afranii, Hanafiyyaan, Maalikiyyaan, Shaaficiyyaan, Hambaliyyaan, guutuun ulamaa'idha, namni tokko waggaa amantaarraa bahe yeroo kennanii fi akka gara amantaa deebi'u istitaabaa jedhaniin irra barbaadan. Inumaa Abu Haniifaan faa waajiba je guyya 3 kennuufiin, guyya 3 duratti bobba'uun, arrabsuun, guyya sadeen kana ni yaalta, akkamitti deebistaa jechuudha, karuma fedheenuu jechuudha. Kanaafuu yoo guyyaa san keessatti toobbate, toobbaan isaarraa qeebalamti. Yoo achumaan itti fufe, nama Rabbiin hongoo duraan itti kataberraayi. Akka hadiisi tokko keessa jirutti, احبسوه, Umar ibn Khattaab akka jedhe: احبسوه 3 أيام وأطعموه كل يوم رغيفا. Nama kana, nama islaamummaa irraa garagale tokko, guyyaa 3 nyaachisaa, biddeenaas kennaa fi toobbaa akka toobbatu gaafadhaadhaa je. Nyaachisanii obaasanii toobbaa nama kadhatan malee, yeroo mootummaan islaamummaa jirtu. Kasilaa nama amantaa irraa deebi'e kana ajjeesuun, hidhuun, waa hunda godhuu hin danda'amu. Yeroo sanuu toobarra barbaadan. Amma faa maalayyaa hoomaa takka illee godhuu hin dandeenye. Gariin salafaa akki jedhan: "Man lam yafrah bitawbati al-caasi fahuwa nafsuhu ahwaju ila tawbati minhu." Namni nama tokko ka dogoggore, ka badii dalage, ka macsiyaa dalage yookaan ka amantii irraa bahe tokko oggaa toobate, toobaa isaa san irratti hin gammadiniif, inninuu toobatti haajama jedhan. Isaatu irra khaxararra jira jechuudha. Isaatu rakkoo hamtuurra jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nama tokko, obboleessa kee tokko oggaa inni gara amantaa Islaamaa dhufe jaalalaan qeebaluu qabda, qalbii rahmataatiin qeebaluu qabda, Islaamummaa irra ji'inumsuu qabda, waan qoosaa fi badii, waan hamtuu namni itti dalagullee irraa deebisuu qabda. Inumaa akka jedhan ulamaan Islaamaa, haqa inni sirraa qabu keessaa ceebii isaa, waan inni duraan dabarsellee dhoysuuf qabdaa jedhan. Dubbachuu hin qabdu jechuudha. Duraanuu nama akkanaati, duraanuu waan akkanaa dalage, Islaam baga kutte jechuu sanirra barsiisuu, saahiba gaarii godhuuf, Rabbi kadhachuuf. Kana maaliif nuti guarantee qabna? Nutuu bar yoo Rabbi kaatimaa teenya nu tolche malee, abdii namni firraa ani guutumattiin Islaamummaa irra dhaladhee Islaamummaa irra du'e namni jiru hin jiru, hin beekamu. Kanaaf Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda "Yaa muqallibal quluub, sabbit qalbii alaa diinik", yaa qalbii namaa garagaggalchu, qalbii tiyya diinii irratti na raggaasis jee Nabiin du'aayii godha. Kanaaf nutis du'aayii akkasitti godhuu qabna, wal barsiisuu qabna, bareedummina Islaamaa walitti agarsiisuu qabna. Akkasuma ammas yeroo yoo namichi sun garagalellee yeroo illee kan nuuf qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko kajerjeree miidiyaa irratti as bahee Rabbiin nama amantaarraa garagale gara Islaamummaa deebi'e, deebi'uun sun balleessaa isaa irraa ballee guutumatti macsiyaa isaa Rabbiin ni araaramaa fi "al-islaamu yajubbu maa qablahu" san gabbehee wallaalaaf waan kana jeelleen jiru waan irraa jeessan isumaaf dhiifnaa. Nama duraan kaafiraa kan gara Islaamummaa dhufe, Islaamummaan sababa sanii Rabbiin dilii isaa araaramaaf malee, nama kafree eegasii toobate hin araaramu waan jiru nama dubbatu gurra kiyya kanaan hin dhagee. Akka inni itti dubbate sana isumarraa dhageeffattanii. Kanaaf namni amantaarraa garagale waggaa toobate, Rabbiin Quraana keessatti kije "illa alladhiina taabuu min ba'di dhaalika wa aslahuu fa inna Allaha ghafuurun rahiim". Waa'ee murtaddii dubbateet, warra toobbatee eegasii hojii gaarii dalage malee, san Rabbiin ni araaramaaf jee Quraana keessatti dubbate. Kanaaf murtaddiin, namni amantaarraa garagale, waggaa gara amantaa dhufe hin arrabsamu, hin eeybifamu, ni kabajama, ni gammachiifama. Hanga danda'utti namuu gargaaruu qaba jechuudha. Rabbiin bara akka Quraana keessatti aayanni "wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa" jiru sun nama sirri gallaaleef inni qofti ni gaha. Kheyrii irratti walii gargaara, sodaa Rabbii irratti walii gargaara, dilii irratti waliin gargaarina. Amantaa keessa wal baasuu irratti, wal baqachiisuu irratti waliin gargaarina jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, gabaabinaa wanni niin jechuu fedhe, namni amantaa Islaamaa irraa garagalee eegesii sheenawee gara amantaa Islaamaa deebi'ee toobate, itti deebi'uu dhabuu irratti murate, itti sheenawe, hulaan toobaadhaa banaaf. Sa'aa takka ta'us, guyyaa tokko ta'us, guyyaa lama ta'us, akkuma hadiisa keessa jirutti Nabii sallallahu alaihi wasallam "Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi maa lam yugharghir". Rabbiin nama toobate toobarraa qeebala, waan ruwan keessaa bahuudhaaf kakka kokkeen isaa karkar hin jiniinii jedhe. Kanaafuu kaafira asiliis tahee, nama guyyaa keessaa kafree deebi'ees tahee, Rabbiin ni araaramaafii jechuudha. Gama biraatiin inumaa wanni inni sirritti nama hubachiisuu barbaadu, hadiisa keessa wanni jiru, Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti akka jee "Lallaahu afraxu bitawbati abdihi min ahadikum saqaxa alaa bayrihi waqad adallahu fi falaah". Nama biyya barahaa keessatti nyaataa dhugaatii isaa gaala gubbatti fe'atee osoo deemuu gaalli harkaa baddee, garaa muratee osoo taa'u jiru, asumatti hin du'a jee taa'u, fardi isaa fiigdee naannoo itteetti deebitee yookaan gaalli isaa lafaa ka'ee qabatee, "Yaa Rabbi, dhugumaan ati gabricha kiyya, anaan Rabbii keeti" kajee gammachuurraa dogoggoree, nama sanirra Rabbiitu yoggaa gabrichi isaa gara isaa toobaa deebi'e irra gammadaa. Kaarraan tan ammoo nama Islaamummaa irraa bahee gama Islaamummaa deebi'e itti rifatee waan biraa bazabazaa haasawu sanan hin beeku. In araaramuuf sun nama Islaamummaa irraa, kufrummaa irraa gara Islaamummaa dhufee baana jee. Fudayl ibn Iyaad akka jedhe bakka kanatti: "لو تاب إبليس قبل موته لقبل الله توبته." Ibliis guddichi sun osoo guyyaa du'a isaatiin dura toobate, Rabbiin toobaarraa qeebala jee. Mee maal gaafatta jee? "فكيف بعد بعبد ارتد ثم رجع" jee. Gabricha amantaa Islaamaa irraa ba'ee gama Islaamummaa deebi'e maal gaafatta jee? Ibliisuu osoo du'a isaa duratti toobate, Rabbiin ni araaramaaf jee. Kanaafuu asirratti hadiisa tokkollee isinii yaadachiisa. Nama tokko waa'ee toobaa keessatti kan nama 99 ajjeesee, dhiiroo Rabbiin naanii araaramaa jee, tokko kan ilmi hedduun jabeeffatin gaafatee, Musliima jeemte, nama 99 moo yaa boo Rabbiin waa isin araaramu jennaan, kanas ajjeesee dhibbaan guuttatee osoo deemu, nama dhugaan ilmii beeku tokko dhufee, aboo nama dhibbaan ajjeese, nama 100 ajjeese Rabbiin ni araaramaaf jennaan, maaltu toobaa Rabbiitiif nama san jidduu gargar dhoorka? Garuu wanni inni siyaasi yaadu, biyya badii tanatti dalayde irraa gara biyya nagayaa deemi jeen. Namichi kun toobatee niyyatee osoo deemuu, biyya badiitti dalage san irraa biyya gaariitti osoo deemuu karatti kufee du'e. Maleekaa warra jannataa ruhee fuutuu fi ta warra ibiddaa fuutu irra wal loltee, anaaf fuudha. Takkaa khayrii dalagee hin beeku jee ka warra ibiddaatis. Ka warra jannataatis toobaaf osoo deemuu du'e, anaaf fuudha jee. Irra wal qabanii, Rabbiin maleekaa biraatti ergee, jidduutti manguddummaa maleekaan jidduu taa'ee, biyyatti deemuu fi biyyatti irraa deemu tana mee laalaa, kiiloomeetira siidhaa laalaa jeenii hoggaa laalan, tatti deemu san waa taakku takka irra dhiyaatti. Sanillee Rabbumaa akkas godhe, dachiidhaan ta inni itti deemu sanii wali dhiyaadhu jeeni, taaniin addaan fagaadhu jeeni. Akkasitti Rabbiin namicha saniif araaramee maleekaa warra jannataa fuutee jedhan. Hadiisni kun hadiisa Muslim. Namni hadiisa kana beeku akkamin nama toobaa dhufeef, wahuma fedhe balleessee namni yoo karaa toobaadhaa dhufe, akkamitti itti koflee, itti qoosee yookaan itti gammaduu dhaba jechuudha? Kanaaf obboleeyyan kiyya, hadiisni kun nama ulaan toobaa banaa akka taate, nam tokkolleen akka cufuu hin dandeenye. Gaafa nama 100 jeese ulaan toobaa isaa banaa taate, hulaa nama Islaamummaa irraa bahee eegasii Rabbiin qaceelchee gama Islaamummaa isa deebisee akkami banaan taane. Kanaafuu asumaan wanni isin himuu barbaadu, iccitiin namni Islaamummaa irraa yoggaa bahees yoo Islaamummaa deebi'e Rabbiin araaramuuf ulaan toobaa banaa taateef, bal'ina rahmata Rabbii. Nama Rabbiin hin jiru jee, nabiin hin jiru jee, cufaa'uu inkaaree amantaa biraa seenee jee as deebi'e Rabbiin araaramuufi bal'ina rahmata isaan nama agarsiifti. Bareedummina amantaa teenyaan nama agarsiifti. Amantaan teenya waan dabeef Rabbiin nama hin qabu. Fuuldurri kee yoo tole, akka waan "ابدأ من جديد", ammuma jalqabii waan gaarii hojjedhu, ta dabarte hunda sii dhiifne jedhaniiniitti jechuudha. Kanaafuu kuni jabeenya amantaa keenyaa, gaarumina amantaa teenyaa san nama agarsiisa. Nama Islaamummaa irraa garagalee eegasii toobatee akka araaramuuf namni tokkollee irra wal dhabee jiru. Akkuma badii biraa hadiisa keessatti: "يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي." Hadiisa qudsii keessatti, yaa ilma Adam, balleessaa dalaydee osoo balleessaan ta'e duumessa san jala geesse, eegasii araarama na gaafatte, sumaafin araarama, dantaa takkallee ittiin qabu. Rabbiin akkasii jechuudha. Ha dantaa ittiin qabne badii duraan dalagamte namaaf araaramuu malee. Obboleeyyan kiyya, akkuma Ibnu Qayyim jee, hulaan toobaa hulaa rahmataa guddoodha. Nam tokkollee cufuu hin danda'u hanga haduun qiyaamaan ta'uudhaaf achiin ol deebitutti jee dubbate sanitti, Ibnu Qayyim akka jee, akkamitti nama Islaamummaa irraa bahee Islaamummaa deebi'e Rabbiin hin araaramneef jee? Ka Islaamummaa deebi'e, nama ifarraa gara dukkanarraa gara ifaa deebi'e, nama du'arraa gara jireenyaa deebi'e, nama ibiddarraa gara jannataa deebi'e jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, nama toobatee qalbii isaa qulqulleeffatee sheenawee ittiin deebi'u jedhee murate Rabbiin ni araaramaaf. Kufurummaas wahuma fedhee jechuudha, diluma fedhee jechuudha. Obboleeyyan, mee jecha tokko tokko isin haa kaasu. Jecha salafu saalih keessaa Hasanul Basriin akka jedhe: "عجبا لمن عرف الله ثم رجع عنه." Ani wanni akkaan ajaa'ibu jedhe, nama Rabbi baree eegasii Islaamummaa keessaa bu'uun ajaa'iba jedhe. Kaniin irra ajaa'ibu immoo, kaniin sanirra ajaa'ibu laal, dubbii tana qaceelloo qalbeeffadhaa. Hasanul Basrii jee, nama Rabbi baree, diin baree. Eegasii irraa deebi'u akkanin ajaa'iba jee. Garuu kanin irra ajaa'ibu jee, nama islaamummaa irraa deebi'ee eega islaamummaa dhiisee Rabbiin isa filatee gama amantaa islaamaatti isa deebisu saniin irra ajaa'ibaa'u jee. Eega fatanaa guddoo tana fataname jechuudha. Irran deebi'a. Dubbii tana sirri qalbeeffadha. Hasan al-Basri jee: "Ajaban liman arafa Allah summa raja'a anhu." Nama Rabbi beekee eegasii amantaa irraa deebi'e niin ajaa'iba jee. "Walaakin a'jab liman raja'a ilayhi ba'da an tarakahu." Nama amantaa immoo eega dhiisee amantaa deebi'u, amantaa islaamaa deebi'u saniin irra ajaa'iba jee. "Fadhalika abdun istafaahu Allahu ba'da imtihaanin shadiidin." Suni gabricha Rabbiin eega fatanaa jabduu isa fatanee gama islaamummaa isa deebisee. Sufyaan As-Sawriinis akki jee: "Al-murtaddu taa'ib habiibullah." Murtaddiin gama tawbaa gama Rabbii deebi'u habiiba Rabbiiti jee. Habiiba Rabbiiti. Jaalattus jibbitus dhageeffadhu sirritti. "Li'anna Allaha ibtalaahu bilbu'di summa ijtabaahu bilqurbi." Rabbiin firraa fageessuun isa mokkoreet eegasii fitti dhiyeessuudhaan isa filatee. Ulamaa islaamaa jaa, qur'aana irraa, hadiisa irraa, fiqii ulamaan dubbatan. Sheekul Islaam Ibnu Taymiyyaatis akki jee: "Man zaaqa xa'ama al-kufri summa raja'a ila al-islaam faqad arafa fadla an-ni'ma." Namni kufrummaa dhandhamee eegasii gama islaamummaa deebi'e ni'maa Rabbii isumaa beeka jee. "Wa iimaanuhu ba'da at-tawba a'zamu min iimaanihi qablaha." Yeruma fedheewu namni iimaana isaa ka tawbaan duratti qaburra ka eega achiin duratti achiin duraarra iimaanni isaallee irra jabaadha jee. Kanaafuu obboleessa keenyaafillee kanumarra dhaabbanne, Sheekul Islaam Majmuucul Fataawii keessatti kana jee. Laali, qaceellotti gallaani ati ka Rabbiin nama tawbateef hin araaramu juu, nama islaamummaa irraa eega garagaleef "Al-islaamu yajubbu maa qablahuun" namuma durumaan islaamaa ka eegasii tawbate qofa baana ka juu sittiin dubbachuu jira. Qaceelloo gallaani dubbii tana. Gariin hayyootaatti sakki jaan: "Arriddatu zulma wattawbatu anhaa fajr." Murtaddummaan dukkana, irraa tawbachuun ammoo bariidhaa jedhan. "Waman absara alfajra ba'da zalaami laa yansaa nuurahu macaasha." Namni fajrii dukkana boodaan arke hanga addunyaarra jiru ifa san hin irraanfatu. Namni dukkana keessaa ifa ba'e jechuudha. Kanaafuu baga Rabbi nu nassaree, baga gammaddanii, warri gammaddan baga gammaddanii, baga obboleessi keenya gama islaamummaa deebi'ee jenna. Akkamiin nasri yoo jettan, akkaataan itti nasriidha kufrummaa fi islaamummaatu wal qabee islaamummaan injifattee islaamummaa keessatti deebi'e. Islaamummaan hujjaadhaani malee, beeki, seefiidhaanii miti ka babal'attee as geesse jechuudha. Haqaatu baaxila injifate. Namni murtaddiin tokko gaafa tawbatee tawbaa isaa mul'ifatee as deebi'u, islaamummaan haqa, haqaatu baaxila injifate jechuudha. Iimaana qalbii isaa keessa jiruutu kufrummaa yookaan jallina sheeyxaanni, waswaasa sheeyxaannitti isa waswaasisan injifatee jechuudha. Isa qofaa miti, nama muslimaatiif illee injifannoodha. Akka itti nama muslimaatiif injifannoodha, jallataan tokko hoggaa lakkoofsa muslimaa keessatti as deebi'e muslima jabeessa, saffii muslimaa guuta, mooraalii muslimaatii gad jabeessa. Islaamummaan akka ilmaan isiidhaa zalaalamitti hin dhabne, ka harkaa beellee hujjaadhaan akka deeffatan, rahmata isaaniitiin akka deeffatan kana nama agarsiisa. Namichaatu akka jee: "Ijarraa naman beeytan, isinitti himan hin beeytan," jee. "Siyaasa hin beeytan, diin hin beeytan," akka jaanii isinitti himan hin jiru. Namni tokko islaamaatu akkana kafree islaamummaa keessaa bahe jechuun caba islaamaa mooraaliidha. Gaafa deebi'e immoo hubatee Rabbiin isa dhaqqabee kheyriin isa jaalatee gaafa deebi'e akkasumatti mooraaliidha. Haga jarri sun rifate ilaali. Gabbaanii namichi kun haqa barateeti, haqa beekee maallaqaan bitamee deebi'ee jedha. Kuni caba rifannoodha. Caba mooraalii isaaniiti. Akka jennee isinitti himnu hin jiru. Ijarraa naman beeytanii, isinitti himan hin beeytanii akka jennu hin jiru. Kanaaf gariin hayyoota islaamaa tokko tokko "Tawbatu rajulin waahidin an riddatihi khayrun min fathi madiinatin bil kufri." Biyya takka ta kaafiraa cabsuurra qalbii nama muslimaa tokko ka islaamummaa irraa bahe Rabbiin qalbii isaa keessatti iimaana deebisee deebi'uutu irra caalaa jedha. "Fahiya a'zamu nasrin lillah." Irra guddaa nasriiti jedha. Fiqii waan amma nu dubbanne kanarraa fudhanii jedha. Osoo jecha quraanaa, jecha hadiisaan ta'in, quraanaa jeen jenne, fiqhii ulamaati, waan ulamaan dubbatan jechuudha. Kanaafuu maayyii irratti. Haasawa dheereesse. Wanni dubbachuu fedhu, namni tokko Rabbiin waan takka dhugaa fidee namittii tokko jettee jaa maali, sa'aa dullacha tokko kufee ka'ee, bagaan kufees bagaan ka'ees, haa ableen na fiiguu fi haa haadaan na fiiguus addaan baafadhee jee jaa. Nama gara nama Islaamummaa keessaa ba'ee gara amantaatti harkisuu barbaadu, amantaa keessatti deebisuu barbaaduu fi karaa carqii si haa godhu warra jiruunis, ka amantaa sirriitti hubatiniis addaan barree jechuudha. Asirra dhaabbadheeti kan jedhamu waan inni haasa'u kana haasa'utti jiru jechuudha. Gariin namaa amantaa irraa bahuu isaa sanitti ka istihzaa godhee jira. Ka deebi'uu isaatti istihzaa godhee jira. Cuftinuu dogoggora. الاستهزاء بالتائب من الردة أمر محرم وذنب عظيم jedhu lamaan. Nama tokko kan murtaddii ta'ee murtaddummaa sanirraa as deebi'etti qoosuun, baacuun, taphachuun, diraamaa irratti dalaguun haraami, dilii gurguddoodha jedha.